Ayyee daawwattoota keenya deebineerraa xaxaa ji'oopolitikaa gaafa Afrikaa fi hiree hawwii Oromoo mata duree jedhamurraa jirra. Mata duree kana gaa dimshaashadha waan ta'eefi jala jalaati mata duree xixiqqootti baasuudhaanii akka ilaalluun barbaada. Jalqaba irratti sakatta'iinsa humnaa fi hawwii humnoota gaafa Afrikaa yoo laalle gaariidha kan jedhuun qaba. Tokkoon tokkooni taatota gaafa Afrikaa keessa jiran amma hawwiin isaanii maa inni kan isaan himatan immoo maa inni himannaan isaaniif hawwiin isaanii maa inni kan jedhu akka sakattaanuun barbaada irra fiignees yennaa ta'e jechuudha. Hawwiin isaaniitii fi himannaan isaanii maaliif bakka lamatti baafama yennaa jettanii humnoonni siyaasaadhaa wanti isaan himatanii fi wanti isaan hawwan yookaan immoo pirojektiin siyaasaa isaan qabanii fi wanti isaanii kanan barbaada jedhanii himatan tokko ta'uu dhiisuu danda'a. Fakkeenyaaf humni siyaasaa tokko fedhiin koo kanadhaa jedhee dirreetti bahee gaafa ibsa baasu dhuguma fedhiinsaa sana qofaadhaa jechuu miti yookaan immoo fedhiinsaa sanumadhaa jechuu miti. Kan biraa ta'uu danda'a, faallaa sana iyyuu ta'uu danda'a. Kanaaf waan dirree irratti himamuu fi kaayyoo humna siyaasaa tokko kophaatti baafnee ilaaluu danda'u nurra raataa jechuudha. Kun abaa caadaa siyaasaa waan ta'eef baay'ee achi keessa galuusaa hin naqu. Garuu humnoota gurguddoo ani akka mata duree oduutti torban kana keessa himaman keessaa kan amma lollis immoo irratti xiyyeeffatee duumessaa jiru gaafa Afrikaa keessatti tokkoon isaanii hawwiin isaanii maaloodhaa kan jedhu dura kaafnee yoo laalle gaarii. Yoo isa ilaalletu waa'ee Ameerikaa fa'aa achumaan ilaaluu dandeenya. Isa booddee immoo hawwiin Oromoo as keessatti maal fakkaata? Carraan isaa immoo maal ta'uu danda'a kan jedhu yoo gaafanne achi keessatti deebii ga'aa yoo ta'uu baatellee hamma tokko ifaa waan ta'e dubbachuu dandeenya jechuudhaaf. Egaa wiirtuu harkiftuu dhimma siyaasaa Itoophiyaa fi gaafa Afrikaa ta'ee kan jiru amma akkuma namni hundumtuu taajjabaa jiru Tigraayidha. Tigraayitu amma wiirtuu ta'ee jira. Harkiftuu dhimmoota ji'oopolitikaatii fi siyaasaa naannoo gaafa Afrikaa kan Itoophiyaas walitti dabalee handaara galaana diimaas hunduma harkiftuu ta'ee kan hojjetaa jiru Tigraayidha. Akkuma yaadattan torbee lama dura humnoonni Tigraay yookaan immoo adda bilisa baasaa uummata Tigraay Abuut mootummaa yeroo ce'umsaa kan ta'e interim government kan jedhamu Pretooriyaadhaan kan dhaabbate aangoorraa buusuudhaanii mootummaa bara 2020 filamedha jedhee mootummaa ta'ee iddootti deebi'eera Abuut. Kanarraan kan ka'e siyaasni Itoophiyaa keessa jirus waa'een dhimma naannoo galaana diimaa jirus bakka qaxxaamuraa haaraatti deebi'uu danda'eera. Kanaafi kan Tigraay ilaallame amma Tigraay egaa maalan barbaada jedha gaafa dubbatu. Maaliif amma sanatti ta'ee kanatti ta'ee abaluu tarkaanfii akkasii fudhatee duwwaatu hin ta'ini gaafa himatanii humnoonni kun maalan barbaada jedhu. Akkaataa hubannaa keenyaatti immoo yeroo humnoonni kun deddeebi'anii maal barbaadu laata? Galmi isaanii maaloodha? Galma isaanii sana iddoodhaan ga'uudhaa fi tarsiimoo maalii qabu? Tooftaan isaanii maanni waan jedhamu ilaaluun waan gaarii ta'eefi jechuudha. Mee jalqabaa Tigraay maalan barbaada jedhaa kan jedhu waan isaan himatan hayyoonni isaanii waan dubbatan Abuutumti mataan isaa yeroo ibsa baasu waan inni dubbatu mootummaa yeroo ce'umsaa kan jedhame iddoo tures immoo maal akka inni dubbataa ture wantoota sadan tokkochirraa ilaalla. Irra deddeebiidhaan wanti isin Tigraay irraa dhageessan tokko lafi birmadummaa ani irratti qabu godinaaleen garagaraa narraa fudhatamaniiru. Gama lixa Tigraay fi kibba Tigraayin godinaaleen narraa fudhataman jiru humna weerartootaatiin. Kanaafi rakkoon koo tokko godinaalee ani birmadummaa irratti qabu bulchiinsa koo jalatti deebifachuudha jedhu. Kuni across the board humnoota Tigraay irraa kan isin dhageessanidha. Warra wal morman hundumtuu waan kana irratti namni falmii qabu hin jiru. Maqaleedhaa kan dhaga'amus Geetaachoo Raddaa fi Finfinnee ta'anii kan dubbatanis kana irratti falmii hin qaban. Warri biyya alaa jiranis kana irratti falmii hin qaban. Inni lammaffaan dhimma buqqaatotaati. Buqqaatota
Tigraay keessaa fi Tigraayin alatti faca'anii jiran Itoophiyaa keessa ollaa Sudaanii faatti faca'anii kan jiranii qe'ee isaaniitti deebisuudha kan jedhamu irrattis dubbii bal'inaan dhaga'amudha. Walii galteenis jira jettanii fudhachuu dandeessu. Inni sadaffaani miidhaa waraanaa baroota darban kana keessa qaqqabeerraan namaa fi qabeenya naannichaarra kan ga'e dandamachiisanii gara fuulduraatti adeemuudha kan jedhutu himatu. Kun egaa himannaa isaaniiti. Rakkoon keenya kanadha. Kanaafitu falmannaa kan jedhu himatu jechuudha. Garuu immoo Tigraay maal barbaada dhugaatti? Maaliif kan inni lolatti galee humnoota Abiyyi wajjiniin kan inni lolatti galee maaliif? Maal barbaada? Galmi isaa maayin? Kan jedhu itti kana ilaalluun gaariidha jechuudha. Baroota darban kana keessa, keessumatti waggoottan 8 darban kana keessa, isa duras seenaa qabsoo Tigraay keessatti yennaa ilaaltan wantoonni gurguddoon sochiin humnoota Tigraay irratti xiyyeeffatanii adeeman wantoota gurguddoo lamatu jira. Adda baaftanii wanti isin hubachuu dandeessan. Inni jalqabaa dhimma hiree ofiin murteeffachuu fi birmadummaa guutuu qabaachuu kan jedhu. Biyya Itoophiyaa jalatti ta'u, biyya Itoophiyaatiin alattis ta'u, hiree ofiin murteeffachuu fi birmadummaa guutuu qabaachuu kan jedhu sochii humnoota Tigraay irraa waan isin ilaaltanii hubachuu dandeessanidha. Baroota dheeraa keessas bara gabaabaa kana keessas. Kanaaf galmi isaanii tokko birmadummaa guutuu qabaachuudha kan jedhudha jechuudha. Inni lammaffaani qabiyyeedhaa fi boca mootoma Itoophiyaa akka ofii barbaadanitti deebisanii tolchuudha. Amma keessumatti yeroo TDF'n gara Finfinneetti deemaa ture yoo dhageessan ibsa kennamaa ture nuyi deebinee mootummaa ta'uun barbaannu yookaan immoo aangoo giddu galeessaa Itoophiyaa qabachuu hin barbaannu jedhu. Har'as namoota baay'ee irraa hin dhageessu kana gama Tigraayin yeroo dubbatamu. Hawwiin keenya Itoophiyaa irratti deebinee aangoo qabachuu miti kan jedhudha. Garuu sochii yeroodhuma waraana bara 2020 fi 22 illee yoo ilaaltan isa duras immoo wanta ture akkaataa itti TPLF'n yookaan Abuut mootummaa ce'umsaa bara 1991 itti boce yoo ilaaltan heera hooggansa isaanii jalatti ba'ee dhimma sabaa fi sablammootaatii fi xiyyeeffannaa guddaan akka kennamu taasise walii galli isaa galmi humnoota Tigraay inni dhumaa maaloodhaa yennaa jettanii tokko isa kanadha jechuudha. Qabiyyeen mootoma Itoophiyaa yookaan isteetiin Itoophiyaa maal ta'uu akka qabu, boci isaa immoo sheeppiin isaa maal ta'uu akka qabu akka ofii barbaadanitti bocuudhaa fi hawwiin jira jechuudha. Isa kana qabachuun gaariidha. Maaliif isa kana gaafa beettee hubattetu eenyu wajjinin maal hojjedhaa tarsiimoo eenyuutu kan koo wajjinii walii gala kan eenyuuti immoo wal didaa kan jedhu jechuudha. Inni kan biraan irra deddeebiidhaan akkuma haasa'amaa jiru akkan sila isiniif ibsee oduudha jedhee akkan isinitti himee komannaa loltuu Abiy Makkalaakayaan ibsa baase keessatti akkuma inni hime Eertiraadhaa fi Tigraay walta'iinsa uumanii cimdoo waan jedhamuuni birmadummaa Itoophiyaa bifa mormuun socho'aa jiru kan jedhu ibsa baasanii turan. Kanaafiyyuu tokko taatoon cimtuun haala ammaa kana keessatti baatee jirtu tokko Eertiraa dhimma Itoophiyaa irratti jechuudha. Dhimma Itoophiyaatii fi dhimma naannoo Itoophiyaa jiru irratti dhimma qaba jedhee kan ba'e tokko Eertiraa. Kanaaf Eertiraas maanni fedhiinsee kan jedhu keessumatti yeroo ammaa kanatti ilaaluun gaariidha itti qanii. Akka Eertiraan jettutti ibsa Isaayaas karaa dubbi himaa isaatiitiin baasu yoo calluma jettanii ilaaltan waan isaan himatanirraa yeroo hunda wanti isin dhageessan tokko misooma barbaanna biyya keenya keessatti ollooti keenyas akka misooman barbaannaa jedhu. Biyyoonni gaafa Afrikaa keessa jiranis biyyi keenyas akka tasgabbiidhaaf nagaa qabaatan barbaannaa jedhu. Akkas jedhanii dubbatu yeroo ibsa baasan. Himannaa isaaniiti gaafa. Kana jechuun garuu kaayyoon isaanii inni dhugaa kanadha jechuu miti. Waan isaan himatan garuu beekuun gaarii. Kaayyoon isaanii inni dhugaa garuu maayin?
amma yoo Eertiraa itti hiiqxanii ilaaltan rakkoo cimaan biyya sana keessa jiruu fi wanti hooggansi biyya sana jiru godhachuu barbaadu maayin adeemsa baroota waggoota 30 darbanii kana keessa calluma jettanii erga isaan bilisa ba'anii biyya dhaabbatanii booddee hooggansa Isaayaasii fi mootummaa Isaayaas yennaa ilaaltan akka tooftaattis akka tarsiimoottis dhimmi inni guddaan tokko Isaayaasiin aangoo irratti tiksudha. Kun akka biyyaatti tarsiimoonis itti tolfamee tooftaanis itti tolfamee wanta ta'udha. Isaayaasiin aangoo irratti tiksudha. Aangoo irratti tiksudha. Kanaaf paartii wanti jedhamu iddoon qabu, heerra wanti jedhamu iddoon qabu, loltoonnis ga'ee isaan qaban Isaayaasiin jalatti itti aanaa pirezidaantiin hin jiru. Hom tokko geeddarammis hin jiru. Mootummaatu sana godhaa jira. Dorgommii siyaasaa filannoo wanti jedhamus hin jiru. Maaliif kaayyoo inni guddaan Isaayaasiin aangoo irratti tiksu. Lammaffaa Isaayaas erga aangoo irratti tikfamee booddee sadarkaa lammaffaa irratti wanti Eertiraan barbaaddu maayinni. Maaliifitu lola gaafa Afrikaa keessatti yeroo hundumaa hirmaatti. Sudaanii keessa yoo dhaqxan Eertiraa argitu. Kongo keessa yoo dhaqxan Eertiraa argitu. Sudaanii kibbaa yoo dhaqxan waan isaan hojjetan hin argitu. Maalumaa wanti isaan barbaadanii yoo jettanii ilaaltan lola baadimmee jedhamee kan beekamu lola Itoophiyaa fi Eertiraa isa bara 1998 hamma 2000tti taasifame sana isa siyennaa ilaaltan wanti achi keessaa mo'atee ba'u wanta tokkotu jira. Eertiraan hooggansa Isaayaas jalatti qabeenya diinagdee biyyooti ollaa qaban dhowwaa tokko malee fudhachuu barbaaddi, itti fayyadamuu barbaaddi. Kun waan ifa gala. Maaliifi akkamittiin akkas godhuuni wanta kan biraadha. Garuu hojii Eertiraan hojjettu keessaa yeroo hundumaa wanti isin argitan kanadha. Fakkeenyaaf bara 1991 kaasee hamma 1997tti yeroodhuma dargii kuffisanii walii wajjiniin Finfinnee seenan humnoonni Shaabiyaadhaa Itoophiyaa keessa tamsa'anii turan. Yeroo sanatti qabeenya Itoophiyaa keessa jiru buna, warqee, daldala garaagaraa hundasaa Eertiraan hirmaachaa turte, fuutees immoo gurgurachaa turteetti. Loltuun isaanis fedhii kana eegsisuudhaa fi biyya sana keessatti hojjetaa ture. Gaafa mootummaan Ihaadeg yeroo sana abuutiin durfamu Mallas Faanii loltuu keessan ammaa ka'atii baafadhaa. Amma gaa biyya of dandeessuu taataniitti nus immoo hojii mataa keenyaa hojjennaa gaafa jedhan dhaqaniitu achi as lola jalqaban. Lola daangaatii maaloodha inni jedhamu suni garri caalaansaa diinagdeedhaa wajjin wal qabataa jechuudhaafani. Egaa haala amma ta'aa jiru kana keessatti kan hirmaataa jiru immoo ammas kan biraatu jira. Oromoodhaan alatti isa ta'een dubbataa irra kan Oromoodhuma irratti akka itti dhufnuufi yaadi koo kan inni ittiin deemaa jiruuf. Inni tokko immoo humnoota Amaaraati. Keessumatti baroota 8 yookaan 10 darban kana keessa sagalee guddaadhaan kan dhaga'amaa jiru. Humna lolaas immoo humna hidhannoos jabeeffachaa kan dhufanii tokko humnoota Amaaraati Itoophiyaa keessatti jechuudha. Maaloodha maal barbaanna jedhu mee dura waan isaan barbaanna jedhanii isin yaadachiisa. Humnoonni Amaaraa faannoos jedhaanii warra faannoodhaa ala jiranis jedhaanii gaafa dubbatan gaafa ibsa baasan gaafa miidiyaatti dhiyaatanii waan tokko haasa'an maal barbaanna jedhu jettanii yoo laaltanii kanadha jettanii ifaan ifatti wanti isin qabattan baay'ee miti. Garuu irra deddeebiidhaan wanti isaan ibsan wantoota lamatu jira. Kan isaan dubbatan isin jedha kaayyoo isaanii isa dhugaa miti. Isatti booddeen. Kan isaan yeroo hundumaa dubbatan fedhiin koo kanadhaa jedhanii kan isaan haasa'an yeroo hundumaa wantoota lamatu jira. Tokko irra deddeebiidhaan qaanii tokko malee dadhabbii tokko malee kan isaan irra deddeebi'anii dubbatan saba Amaaraa Oromiyaa keessa qubatee jiru mirga isaa eegsisuudha kan jiru. Kana itti hiiqxanii miidiyaa isaan dubbatan yoo dhaggeeffattan ibsa isaan baasan yoo dhaggeeffattan adda baasaniitu ummata Amaaraa Oromiyaa keessa jiru mirgi isaa akka eegamu barbaannaa jedhu.
akkasii jedhanii dubbatu. Amma egaa mirga sakamtu tuqame maaloodhaa wanti isaan gochuu barbaadanii inni isa dhugaa keessatti itti dhufaman. Garuu wanti isaan himatan kana. Kanumaan wal qabatee tarii kanumaan walirra aanuu danda'a. Garuu kanaa wajjiniin kan wal qabatu yeroo hundumaa namoonni isaanii irra deebi'anii kan isaan dubbatan. Yeroo baay'ee garuu ibsa ga'aa kan isaan irratti hin kennine tokko ammas jira. Inni lammaffaan seenaa baroota 50 jal'ate sirreessuudhaanii biyya Itoophiyaa qajeelchuudhaa jedhu. Inni lammaffaan isaan himatan kana. Seenaan biyya kanaa akkaataa hin taanetti dubbatame waggaa 50 darbee kana keessa jedhu. Kanaaf isa kana sirreessinee gara fuulduraatti akka biyyi kuni sirrattee deemtu gochuudha jedhaniitu himatu. Himannaa isaaniiti laa amma kan inni isinitti maa jiru malee maal barbaaduu isa jedhu. Himannaa isaaniiti kan inni isinitti maa jiru. Kana himatu. Garuu dhugaatti maal barbaadu? Humnoonni Amaaraa keessumatti faannoon maal barbaadu? Hawwiin isaanii maayin? Isa kana egaa waan isaan himatan duwwaarraa tuun ta'in waan isaan yeroo garagaraatti raawwatanis ilaaltanii irraa hubachuu dandeessu. Humnoonni siyaasaa garagaraa isaanii wajjiniin mari'anne jedhan balbala cufatanii wajjiniin dubbanne warri jedhan ba'anii gaafa haasa'an tarkaanfii humnoonni Amaaraa kun yeroo garagaraatti keessumatti erga Abiy dhufee aangoo qabate waan isaan hojjetan yoo ilaaltan wantoota lama akka kaayyootti adda baaftanii kaa'uu dandeessu. Inni jalqabaa sabboontummaa Oromoo neutralize gochuudhaan yoo danda'an balleessu. Maalan jedhee sabboontummaa Oromoo neutralize. Akka inni neutralize jechuun wanti tokko akka inni miidhama hin finne. Akka isaan jedhanitti gaa miidhama isaan irratti fideera sabboontummaan Oromoo waan ta'eef. Neutralize gochuudhaan yoo danda'ame akka inni badu, raawwatee akka inni badu gochuudha. Kana waan isaan hojjetan irra deddeebitanii of eeggannaadhaan itti hiiqxanii yoo laaltan kaayyoon sabboontummaa Amaaraadhaa yookaan warri Amaaraa falmina jedhan kaayyoon isaanii inni dhumaa maaloodhaa yoo jettanii tokko kana. Sabboontummaa Oromoo neutralize godhanii gaafa danda'an balleessu. Inni lammaffaani yeroo baay'ee akka himannaatti akka riitoorikiitti yeroo himatan hin dhageessu tarkaanfii hidhattoonni naannoo Amaaraa taasisan irraas immoo hin argitu. Fakkeenyaaf Benishaangul keessatti dhaqanii tarkaanfii fudhachaa turanii, Oromoo Walloo irratti tarkaanfii fudhachaa turanii, Qimaant irratti tarkaanfii fudhachaa turanii, daangaawwan Oromiyaa iddoo garagaraa irratti tarkaanfii garagaraa fudhachaa turanii wanti suukanneessaa ta'es waan baay'ee jira kana keessa. Kana keessaa maaltu ba'aa jettanii akka kaayyootti humnooti kun maal qabatanii ka'anii jettanii yoo laaltan inni tokko olaantummaa waan Amaarummaa jedhamu olaantummaasaa deebisanii dhaabuudha Itoophiyaa keessatti. Kun akka kaayyootti akka inni lafa kaa'amee irratti hojjetamaa jiru dirreerraayyuu arguu dandeessu. Fakkeenyaaf waa'ee Oromiyaa gaafa dubbatan Arsiin qaama Oromiyaa miti jedhu. Wallaggi kan keenyaa jedhu. Shawaallee dhiisaa Shawaan kan keenya siriirumti isaa kan keenyaa jedhu. Waan imperial ta'e kana wanta babal'ifannaa weeraranii qabachuu saamuu waan akkasii kana dubbatu. Yeroo humna garagaraa erganii tarkaanfii fudhatanis waan akkanaa keessaa argitu. Kana akka tarsiimootti qabatanii waan isaanii irratti hojjetanidha. Akka kaayyootti wantoota kana lama fudhachuufii dandeessu. Kana jechuun humnoota an amma isiniin jedhe kana Eertiraa, Tigraay, Amaara kan jedhamu kana wajjiniin hojjechuun hin danda'amu jedhamee balbala cufatanii akka taa'amuuf miti.
balbala cufattanii taa'uun hin danda'amu keessumatti gaafa Afrikaa keessa. Hin danda'amu. Garuu eenyutu maal barbaada? Maalan barbaada jedhu immoo isa jedhu ilaaluun gaarii. Haala amma jiru kana keessatti egaa waa'ee Itoophiyaa keessa haasofna gaafa ta'e haala amma jiru keessatti taatoon tokko yookaan aktariin tokko Sudaaniidha. Kanaaf waa'ee Sudaaniitti dhiifnee dhimmi Sudaanii kan warra Sudaaniiti jennee yeroo teenyuuti yeroon kun. Maaliif Sudaaniin lafa itti finciltoonni Itoophiyaa lafatti walitti qabaman taatee jirti. Itoophiyaa keessaas dhimman qabaa jettee dirooniidhaan dhuftee yeroo isheen rukuttee jira. Abiyyi faan bakka buufata loltuu qopheessanii warra RSF'tiif Sudaanii rukuchiisaa jiru. Kanaaf dhimmi Sudaanii kan Sudaaniiti yeroo itti jedhamu miti yeroon kun. Egaa isaan lola keessa jiru. Guutummaan guutuutti hawwiin isaanii maanni kan jedhu eenyu akka olaantummaa argatee ba'u irratti hundaa'a. Amma eenyu akka olaantummaa argatee ba'u yoo hin beekamne iyyuu Alburhaan faan yeroodhaaf humni isaanii jabaachaa waan dhufe fakkaata. Garuu Sudaaniin hirmaannaa isheen amma gochaa jirtu waa'ee Itoophiyaa irratti akkasumatti itti fufaayii yoo jettanii akkasitti itti fufuu dhiisuu danda'a. Maaliif rakkina isaan fidetu jira. Gototamaniitti galanii rakkoo Itoophiyaa keessatti malee barbaadanii miti. Akka Abiyyi faa hojii koo jedhanii dubbii namaa barbaacha mana namaa hin dadhe. Gototamaniitti seenanii. Gototamaniitti lixan. Kanaaf fakkeenyaaf Abiyyi faan yoo harka isaa sassaabbate. RSF gargaaru. RSF yoo biyya keessaa baase. Qabeenya UAE irraa dhufu sassaabee dabarsuu yoo dhiise. Dhimmi Sudaanii dhimma keessoo Sudaaniiti jedhee harka isaa sassaabbate. Alburhaan faanis harka isaanii sassaabbachuu danda'u. Ammaaf garuu dhimma keessoo Itoophiyaas dhimma Sudaanis yeroo itti wal makeetu jira jechuu kooti. Inni kan biraan haala amma jiru kana keessatti regional waan ta'e yookaan dhimma naannoo kana keessatti taatoo jabduu taatee amma immoo gidduu kana ifaan ifatti tocho'aa kan jirtu Misira, Egypt. Maal barbaaddi Misirri? Egaa akkuma warra kaaniif jedhee waan isaan hin barbaanna jedhanii fi waan isaan barbaadan bakka lamatti baafnee ilaaluu dandeenya. Yeroo hundumaa ibsa Misira keessaa kennamu pirezidaantiin isaaniis gaafa dubbatu warri haajaa alaas gaafa haasa'anii maal barbaanna jedhu warri Misiraa gaafa afaaniin dubbatan yoo jettanii yeroo hundumaa wanti isaan dubbatan waa'ee bishaan Naayil yookaan bishaan Abbayyaati. Bishaan Abbayyaati wajjiniin wal qabatee Itoophiyaan ituu nun hirmaachisin, ituu yaada keenya hin fudhatin, ituu fedhii keenya hin eegin hidhaa guddaa tokko Great Ethiopian Renaissance Dam kan jedhamu ijaartee fedhii keenya moggaatti dhiiftee miidhama nurraan geesseetti kan jedhu qabu. Kun immoo dhimma diinagdeeti. Sababiinsaa qotee bultoota keenyaa fi waa'een bishaan Abbayyaadha. Waa'ee jiraachuuf waa'ee dhabamuuti. Jal'isiin biyya keenya keessa jiru waa'ee kanaarratti hundaa'a. Kanaafi sagalee qabaachuu qabna akkaataa itti hidhaan guddichi Itoophiyaa bulfamu bishaan hammamii akka inni qabatu, bishaan hammamii akka inni gadhiisu, yoom akka inni gadhiisu irratti akkaataa bulchiinsa isaatii irratti teeknikiin isaa tun hafin hirmaannaa qabaachuu qabna jedhanii dubbatu. Wanti kuni gam tokkoon dhugaa ta'uu mala. Garuu waa'een bishaan Abbayyaadha waa'ee diinagdee qofaa miti. Waa'ee ji'oopolitikaati. Kanaafi bishaan qabanii taa'uun yookaan bishaan Great Renaissance Dam kan jedhuun qabanii taa'uuni waa'ee humna ibsaatii fi waa'ee jal'isii Misirri jettu kana gararraatti iyyuu humna ji'oopolitikaati. Kanaaf sana keessatti Egypt sodaachisameera kan jedhu qabdi. Kanaaf akka kaayyoo isaaniitti wanti isin fudhachuu fi dandeessan tokko waa'ee Itoophiyaatii wajjin wal qabatee to'annoodhaa fi olaantummaa ani qabaachuu danda'u naannoo kaaba bahaa Afrikaa keessatti Itoophiyaan waan kana godhachuun ishee humna koo sodaachiseera, humna koo gadi qabeera kan jedhu qabdi. Dubbachuu yoo baatanii jechuudha. Amma gaa
humnoota kana sagalee isaanii keessa deemee kana maal barbaanna jedhu maal immoo hojjetaa jiru yookaan immoo kaayyoon isaanii inni dhugaa maayinni isa jedhu kan hin ilaalee fi sadarkaadhaan wantoota ta'aa jiran ilaallee hubannaa qabaannee waa'een hawwii Oromoos keessatti akkamittiin ilaalama waan jedhamu hubannaa xiqqoosee akka dabalannuuf jedheetan. Amma immoo wantoota an amma isinitti hime kanatti Ameerikaatu dhufee dabalame. Torbanoota lamaan sadan darban kana keessa Ameerikaan dhuftee kanatti dabalamtee kanan barbaada, kan hojjechuun barbaada jettee jalqabdeetti. Mee waa'ee Ameerikaa ilaalla. Muuziqaa ce'umsaa booddee.